صلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة القلم، سورة نون. Ormi kaafiraa kun ajaa'ibaa haasawaniin kijibanii nuti jannata ni seennaa jedhan. Nuti warra islaamotaa caalaa ofiin jedhan. Rabbiin waan jeen duuf murtii akkanaa kana akkamitti murteessitan, eessaa fiddan jeen. Kitaaba wahii ka waan akkanaa kana isinii himu jira hin jiru. Am lakum aymaanun, am lakum moo inumaahuu isiniif tahaadha. Aymaanun kakuun calaynaa nurratti tahe. Rabbi ji amma kakuun nuti ifirra keenne wahiittu isiniif jira jechu. Am lakum moo inumaahu isiniif tahaadha. Aymaanun waadan, aymaanun kakuun calaynaa nurratti tahe. Kakuun yookiin waadan sun baaligatun honga geettuu kan taate. Baaligatun bakka geettuu kan taate. Ilaa yawmi alqiyaama hanga guyyaa qiyaama'aatitti. Baaligatun jechuun jabduu kan taate waadaan sun. Ammas ilaa yawmi alqiyaama hanga guyyaa qiyaama'aatitti. Kakuun sun yookaa waadan sun inna lakum isiniif lamaa taxkumuun waan isinii murteessitantu isiniif jira tan jettu waan akkanaa wahii qabdanii. Ee duuba am lakum moo inumaahuu isiniif taatuudha. Eymaanun kakuun, eymaanun waadan baalighatu calaynaa nurratti kan taate itti fuunee ufirra keenye kakuu ammoo baalighatun honga geettuu kan taate, baalighatun bakka geettuu kan taate ilaa yawmil qiyaama hanga guyyaa qiyaama'aatitti. Asirraa jalqabee kuunnu hanga guyyaa qiyaamatti waan isin murteessitantu isiniif jira tan jettu. Kakuun sun tan haga guyyaa qiyaamaa deemtu. Tan inna lakum isiniif lamaa taxkumuun, lamaa taxkumuun waan isin murteessitantu isiniif jira tan jettu. Am ma'akum cuhuud moo isin wajjiin beeylama jira waadan minnaa nurraa taate ammoo mu'akkadatun ta akkaan jabduu taate jabeeffamtuu. Laa nakhruju min cuhdatihaa ilaa yawmi alqiyaama kan hanga guyyaa qiyaamaa irraa bahuu hin qabne. Kakuu akkasii irra kenne isiniif. Wanni akkasii hin jirtu jecha. Mee salhum isaan gaafadhu. Is'alhum jechuu hamzaan irraa dhiifame. Salhum isaan gaafadhu. Ayyuhum eenyuu isaanittu, ayyuhum kamii isaanittu bidhaalika saniif kakuu saniif yookiin waadaa saniif. Zaciimun uf qabaadha. Zaciimun uf qabaadha. Salhum is'alhum isaan gaafadhu. Ayyuhum kamii isaanittu, ayyuhum eenyuu isaanittu, bidhaalika saniif, wabii saniif, zaciimun uf qabaadha. Zaciimun jechuun ofirra kaayaadha, kan wabii ta'ee waan san ifirratti fudhate. Zaciimun jechuun daaminun, wabii natu wabii jee kan ifirra kaaye eenyu? Ayyuhum kamii isaanittu, bidhaalika saniif, zaciimun wabiidha. Zaciimun ofirra kaayaadha, uf qaba. Lahum shurakaa moo inumaahuu lahum isaaniif shurakaa'u waahiltoota jira? Yoo akkas taate, hayyee, falya'tuu haa dhufani, bishurakaa'ihim waahiltootii isaanitiin, kaanuu yoo taate saadiqiina dhugaa dubbatoo. Waan isaan je'an kana moo waahiltoota kan waan isaan jedhan kana dhugaa jedhee isaan gargaaru, dubbiin akkasiin jedhee warra akkasiitu jira? Hin jiru. Amma moo sila isaaniif tayaadha shurakaa'u waahiltoonni? Falya'tuu maarree eegasuu eega akkas taate, falya'tuu haa dhufani, bishurakaa'ihim waahiltootii isaanitiin, in kaanuu saadiqiin, in kaanuu yoo ka tahan taate, in kaanuu yoo tayan, saadiqiina dhugaa dubbatoo. Yawma yukshafu an saaq, yawma guyyaa, yukshafu saaqamu, guyyaa san dubbadhu mee jechu, guyyaa san dubbadhu. Udhkur dubbadhu, yawma yukshafu, yawma guyyaa, yukshafu saaqamu, an saaqin mogolee irra, wayudcawna kan isaan yaamaman, ila sujuudi gama sujuudaatitti, falaa yastatiicuuna kan hin dandeenye. Ormi kaafiraatiif warri munaafiixootaa kan gubba'aan islaamummaa himatanii keessi isaanii kufri'ii, guyyaa qiyaama'aa sujuudaa isaanin je'amee sujuuduu hin dandayan. Qaami isaanii kun akkuma utubaa tokkoo ta'ee hafa. Utubaa tokko ta'eeti hafa, gadi jechuu hin dandahan jechu. Akkana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaama'aa mogolee isaatirraa saaqaa je'an. Mogolee isaatirraa saaqaa jee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam akkas hime. Dhufee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa dhufaatii isaan malte, akka isaan maletti guyyaa qiyaamaa dhufeeti mogolee isaatirraa Rabbiin keenya saaqaa je'an, ol qaba jedhan. In laalanii je'an duuba, laalaniiti ummanni yeroo san namni hunduu akka sujuudu yaamaman. Mogolee Rabbii ilaalanii subhaanahu wa ta'aalaa sujuudanii. Duuba ormi kaafiraa hoo sujuuduu hin danda'u. Kaafiraaf munaafiqtoonni sujuuduu hin dandahan. Akkuma lafee takkaa ta'ee duydi isaanii kun hafaa jee orma warra kaafiraatii fi. Warra munaafiixoota. Hadiisa Bukhaaritu jira, kan sahaabaa keessaa namni Abii Saciidin Alkhudriyyi jedhamu odeesse. Inni waan je'e: Samictu Rasuula Allaahi sallallahu alayhi wasallama yaquul, ergamaa Rabbii haala inni je'uun dhagahe: Yakshifu Rabbunaa, Rabbiin keenna ni saaqa, an saaqihi, moggolee isaatirraa, fayasjudu lahu, isaaf sujuuda, kullu mu'minin, cufa nama Rabbitti amanee ka dhiiratii fi wa mu'minatin, cufti dubartii Rabbitti amantee. Wayabqaa, ni hafa, man kaana yasjudu fi dunyaa, nami addunyaa keessatti sujuudu, riyaa'an wa sum'a, argisiifannaa fi akkasumallee dhageessifannaaf. Deemee hoggaa inni sujuuduu ka'e, fayacuudu dhahruhu xabaqan waahidan, duydi isaa akka lafee takkaa ta'ee hafa, sujuuduu hin dandahani guyyaa qiyaamaa. Warri duuba ahlu sunnati wal jamaa'an dubbii Rabbiin keenna hojjaa akka isaan maltee qabaa je'an, ta isaan malte, ta waan biraa hin fakkaanne san qabaa. Isuma dubbatee yawma rasuula keennatu yukshafu an saaqin je, yakshifu rabbunaa an saaqin je'e. Akkana duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mogolee isaatirraa saaqeeti, akkasiin namni Rabbitti amane kan dhiira fi dubaraalleen sujuudafii je'an. Namni Rabbitti amane. Orma kaafiraatiif warri munaafiqaa ammoo sujuuduu hin dandahanii, goganii tumaan hafan jechuu, qax jedhanii duydi isaanii gadi hin qajeelu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Arra ammoo hoo akka sujuudan Rabbiin kenna dandeettii nuu kenne mee ilaala. Gara feene jechuu, ol jechuu, gadi jechuu, sujuuduu, rukuucu. Subhaanallah, Rabbi nu haa laaffisu. Bakka tana duuba warri sifa Rabbii moroman, yoo Rabbiin mogolee qabaa jenne, Rabbiin uumatti fakkeessuu taati, waan biraatitti, makhluuqatti fakkeessuu taati, uumamatti. Rabbi sun ammoo Rabbiin xiqqeessuudha. Rabbiin koomee qaban jennu. Yawma yukshafu, guyyaa saaqamu, an saaqin jechuun balaa wahiitirra, ka balaa wahii gadi buutee, balaan wahii saaqamtee mul'atte jenna malee koomee hin jennuu je'anii garan taane dabsan. Yawma, guyyaa inni sirrii ta'e ammoo Rabbiin mogolee isaa malte qaba. Hagana itti amanii bira kuti. Hadiisa jira, kunoo ayaanni kulleen akkas kenna. Yawma, guyyaa, yukshafu, saaqamu, an saaqin, mogolee irra, wayud'awna. Yawma jechuun udhkur, yaadadhu, dubbadhu, yawma, guyyaa, yukshafu, saaqamu, an saaqin, mogolee irra, wayud'awna, kan isaan yaamaman, ila sujuudi, gama sujuudaatitti, falaa yastatiicuun, hin dandahan, falaa yastatiicuuna, kan isaan hin dandeenye guyyaa san. Dubbadhu waan guyyaa sanii. Khashi'atan, haala sodaattuu taaten, khashi'atan, haala salphattuu taaten, sodaattuu, absaaruhum, ijjeen isaanii, ijji isaanii haala sodaattuu taaten, khashi'atan, haala sodaattuu taaten, gadi cabxuu, absaaruhum, ijjeen isaanii. Tarhaquhum, haala isaan hagoogdun, tarhaquhum, haala isaan. Hagooydun taghshaahum jechu, haala isaan hagooydun, zillatun salphinni, zillatun xiqqeenyi. Ammoo waqad kaanuu haala tayaniin dhugumatti, waqad kaanuu haala tayaniin, yud'awna kan yaamaman, ila sujuudi gama sujuudutti, gama Rabbii jedhanii hoo sujuudutti, wahum saalimuuna haala isaan nagaya tayaniin. Waqad kaanuu dhugumaan haala tayaniin addunyaa keessatti, yud'awna kan yaamaman, ila sujuudi gama sujuudaatitti, wahum saalimuun haala isaan nagaya ta'aniin, asixhaa haala isaan fayya qabaatoo ta'aniin sujuudaa haala isaaniin je'ameef. Ee, akkas addunyaa keessatti salaata mana koota sujuuda jedhamanii jedhamee gara sujuudaa yaamamaa turani. Addunyaa keessatti hin fudhanne gaa. Saniif Rabbiin adabbii irra kaa'ee warra dharaaf sujuudullee sobaaf, warra sujuunillee warra kaafira, hundumaa Rabbiin keenya waliin qabee adabe, azaaba irra kaa'e. Subhaanallah, isaan xiqqeesse, sujuuduu hin danda'an jechuudha. Nasallallahu salaama. Subhaanallah. Akkana. Khashi'atan haala sodaattuu taateen, absaaruhum ijjeen isaanii, ijji isaanii, tarhaquhum haala isaan hagooydun, tarhaquhum isaan hagooyti, zillatun xiqqeenyi, salphinni. Waqad kaanuu dhugumaan tayanii jiru haala tayaniin, fi dunyaa jechuu addunyaa keessatti, yud'awna kan yaamaman, ila sujuudi gama sujuudutti, wahum saalimuun haala isaan fayya qabaatoo tayaniin, wahum asixhaa'u haala isaan fayya qabaatoo tahaniin. Akka ammaa kanaa miti. Ta gaafas yoone abka guyyaa qiyaamaa san fayyaa hin qaban jechuu. Rabbiin keenya akkas godhee duuda isaanii goysee hambisee sujuuduu hin danda'an. Gaafa addunyaa gubbatti sujuuduu dandayan ka fayyaa qaban san gama sujuudaa yaamamaniiti didanii jechuu akkana. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. فذرني mee na gadhiisi. فذرني jechuun اتركني na dhiisi mee. ومن يكذب nama kijibsiisullee sobsiisullee, بهذا الحديث haasawa kana walitti nu gadhiisi mee, waan an godhu argitaa jechuu bar. Ee, irraa na kadhachuufaa ee dhiisi jechuu. فذرني na lakkisi, فذرني na lakkisi, na dhiisi anaa fi ومن يكذب nama kijibsiisu, بهذا الحديث haasawa kanatti, nama haasawa kana kijibsiisu Qur'aana baane, ومن nama يكذب kijibsiisullee, بهذا الحديث haasawa kana Qur'aana baane. Duuba سنستدرجهم suuta suutan taakotti isaan naqna. سنستدرجهم xiqqo xiqqoon rakkotti isaan oofnaa jechuu. Eega isaan didan malaan qananiisaa akka isaan of dagatan godhee, waan isaan yaadan godhee fi qabeenyallee kennee fi fayyaallee kennee fi yeroo bal'aallee kennee fi haala kanaan. Taakkootti isaan oofa. Sanastadrijuhum, suuta suutan rakkootti isaan oofa. Min haythu laa ya'lamuun, karaa isaan hin beeynen. Min Isaan oofna jechuun sanastadrijuhum, Rabbiin achitti uf guddiseeti sanastadrijuhum, nuti rakkotti isaan oofnaa jee, nuti ifiin jee, nuunii kana kenna akkas sanastadrijuhum, rakkotti isaan oofuudhaaf jiraanna jechuudha. Akkas fuulduraaf sanastadrijuhum, siinii kana kenna fuulduraaf jechuudha. Sanastadrijuhum, fuulduraaf isaan rakkotti oofuudhaaf jiraanna, nuti jiraanna. Eessa argannaa? Nastadrijuhum, nuunii kana kenna akkas. Jihaa yookaa bakka laa ya'lamuuna, isaan hin beeynin, bakka isaan irraa ofirraa quba hin qabneeni, karaa isaan quba hin qabneen isaan qabaa jechuudha. Sanastadriju, isaan suuta suutan rakkootti isaan oofuu jiraanna. Min haythu laa ya'lamuun, jihaa isaan hin beekne irraa. Min haythu jechuun min jihati, gara, laa ya'lamuuna, isaan hin beekne, quba hin qabneen. Akkana. Namni garee waan fe'u Rabbiin nama godheetuma kaafiraa kana yookaan munaafiqaa kana qabeenya itti gadhiisee, aangoo kennee fi fayyaa kennee fi dandeettii hunda kennaaf, inni kaafiraa beeke. Inni illee waan ibsee uffate kana sujuuda, salaata, ibaada, islaamummaa jechaa oolanii garaa keessa kana yaada. Kanaas waan kana inni ifuu quban qabu, Rabbiin ammoo mana garan hin beekne hin qabaa jira. Kunuu adabbiidhaa beeke. Kanaan of dagatee jechuudha. Namni gowwaalleen ka waan beekne kanaan of dagata. Ee, Rabbiin akkamitti warra kaafiraatii kennee, munaafiqaa kennee isaan badhaase maali? Inumaa garii osoo akka isaa kafale waa argachuun oolu waan jiru faa yaada baqa. Subhaanallah. Wanni akkasii maal jedhama? Istidraaj. Istidraaj jechuun sobdee, fakkeenya yoo nama tokko sobdee gara wahiitti oofte, fiigalaam odeysiiftee tooftaa addaatiin yoo wahitti oofte, wanni akkasii istidraaj, malaan fiduu jedhama beeyta. Subhaanallah, akkas sanastadrijuhum, malaan suutan isaan taakkotti oofnee qabuuf jiraanna. Min haythu bihaa, min haythu gara, laa ya'lamuuna, isaan hin beeyne. Wa umlii lahum, wa umlii, yeroo kenna, lahum, isaaniif, wa umlii, tursiisa, turuu kennaaf, lahum, isaaniif. Inna keydii, malli kiyya, matiinun, cimaadha. Matiinun jechuun qawiyyun, jabaadha. Inna keydii, wa umlii jechuuni yeroo kennaaf jechuun wa umlii, yeroo kenna, lahum, isaaniif. Ee, nagahumaan nyaatanii, dhuganii, horanii bobbaafatan hin. Inna keydii, malli kiyya jea Rabbiin, inna keydii, malli kiyya, tooftan kiyya, matiinun, jabaadha. Matiinun jechuun cimaa jechuudha. Ee, Rabbiin duuba istidraaj nun godhin, warra of dagatee fayyaaf nagaya qabu keessatti of dagatu Rabbi nun taasisini. Rabbiin isaan dhiisee osuma isaan nabiin arrabsan, diinaa arrabsan didan, nagaya isaanii kennee isaan dhiisuun suni mataan isiitu adabbiidha. Adabbii jihaa isaan ifirraa quba hin qabne haa guyyaa qiyaamaatti waan akkasiiti. Rabbiin nu haa tiksu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.